تكتي ما نفرق لو ما دفعي سبرت أفهم كاتو سنما مكان نرى بلس يليني دي مكان الرخيص كان يواتي نرى دابو باتي كان غراسي جرتو سنة تكتي سنة رتي وفيت هذا أنا لمت سيجوتا كان مكان بلسا جرتو سنة رتي أنا من بيت لوكاتي أنا ماستر بابا تكتين سيدتين بار جم جلا جيزي سؤال سديبس بس هاك أباسو فاستاي إيه Subscribe to my channel and also press this bell icon. Bo Wanda gaisu ati sartu siti ulfesu yani akamisa dubbina kanjo akkasuma na fakkaatti mee dubbiin tun hangam takka dhuga maal jechuu barbaadeet dirree bayi dubbadhuga barakkanii siin jee dhageenye dubbitiyya saartuu siiti ulfeessee jaanii gandi guutuun sumarraa asoo jira numaa torbaan kana BBC ta'ee numa wanta kun yaa kiyaane oduu namaatiif bakka hin kennuuti kan situ ulfeesse naan jedhe dhufee naa gaafadhu ati immoo nama callisiiti narraa ta'e ati garuu maaliif ulfeessite micoon tun yoo kiyyaa asii ganamu subiin kaatee ganda arabaa fiidi higa ni beeytaati ati garuu maali rakkina dira kana osoo beektu akkamitti isiif iyyaanni ati obboleettiin qabdu micoon tun jireenya jirachuudhaaf baaraas guddaas gubbaa deemtee dhufte ati gina hangam takka hoo xiqqishoollee akkamii gadillee fageessii yaaddu aboo dhamaa ati na wajjin na argite ishii wajjin naa deemu aboo aan dhamaa miti silaan dhamaate dhalaa namaa hunda'u cala biqiltiin garaatti guuta silaa isoo dhamaa ta'uu baatte kana haasofta taate ha aboo ati waan sin jedhu dhageessa dubbii kana amma asumarratti narraa dhaabiti deeme asii yoo dubbii narraa barbaadde malee asii ilkee kee lamaan asii dabarsee tan achitti si harcaasala ana moo ana nan beeytu lokkaati ana maastar paappa takkittiin sidheettiin baar gama jala geessee si ol si deebisa dhugaadha maastar paappaa fakkaata maastar paappaa oduu kan ganda keessa waliin deeme waliin dhawu ani moo amma asii kai amma dubbiin ana moo asii kai deeme ana moo yetta ana maastar paappa nan beeytu yaabot eega si beeyna maastar paappaa oduu ta'uu kee ni beeka ganda guutus si beeka kanaafuu amma dubbiin godhiinti kai asii deeme hin deemu moo maaliif hin deema fursiirraan ta'u jira bara waliin si gubbaa ta'u jira yoo hin deemne afaan hin callisiiti gaddaa usii yettanumaa awwayin afaan keetiin haasa'u jira kiyya kana haasa'u jira aboo waa'ee kiyya naasa'ini kan biraa immoo akka barbaadde haasa'e waa'uma kiyya qofa naasa'ini awoo waa'ee kee tuqe intala namaa maaliif ulfeessitee siin jee bara aboo ka dubbiin itti hin godhiinti kaya asii deeme hin deemu mirga kiyyaa bara aboo afaan dhalaa baattee as hin taa'initi kaya achi narraa deeme boo ana lafaa kaateessa anaan qophaayin beeyteeti lafaana qol kaateemi aboo laal na beeytaatu guyyaan achi qophaa'e immoo sirraa hin dalaguuta deema boo guyyaa maalii qophooftaa miti deeme oduu gandarra oofi deemiti surumaa dhalaa ulfeessiti naan jedhaa dhufeeti jedhama aanfun hai qoy mucoo makanatti bilbilee maqaa guutuu na balleessiti ganda keessatti mucoo ati maqaa nan balleessin sin jennaan diddee ganda guutuu keessa teessee maqaa maa na balleessitaati ayyooma si ulfeesse qoy mucoo ati na dhiise naan diddeemti Barbaado beekte akka godhe Wiicayyoon afa jechuma lamaan takkitti mana bira looma dhufee si biratti afaan kaatu sanuma maqaan narra balleessi jedheeniiti. Maqaan narra keesse kana yoo ati narraa dhaabuu baatte kan garaa si jirtu sana takkittii sana irratti dhufee taadhaan anis lamatti si guuta kan maqaan na balleessaa jirtu sana irratti. Kamitti gaa? Qaab jettee haa micoon wee amma waa dubbatteeyyu. Silaa ilmoon teetuma? Na itti guuteen si jedhamu. Yaa salaam. Ahorofis yaa basla. Mee gattaa'e? Maalati bee maal godhe jettaree haa baree ni rakkadhee bade. Bar ati silaa miciyyoon san ilmoo san si hijattee si himte ummata keessatti ati arras laa bar gurris irraa murame bar. Bar san nin beeka bar akka maqaan na badu nin beeka bar wannummaan ani kana godheef ofirra micayyoo laa maallaqa jiraa kan itti bashayseeti hodhu jedhee itti kenne namoomaa si bira dhufu. Badi bara diqaalaa akka diqaalaa fidee akkanaan hin jenne akka maqaan nan banneef
narraa achi qabii jedhanii akkasitti ofirraa achi qabe yoo mucaan yoo guddates yoo dhalates kennuma hagasuu nama si bara dhufu tokkotti narraa itti maxxansi jedheen maqaa. Manxas jedheeni akkas taanaan ilmi kan keetii jechuudha. Akkasittiin bara. Ayyee. Dubbii ofirraa achi qabe. Ayyee. Yaa boo amma nagaa rafee ciisa boo mucoolleen. Tole naan jette waan achi jette nima godhatte boo. Duuba akkas hin jenne. Bar maallaqa jira itti kennee boo jira. Dhageeffadhu. Sila muciyyoo san duraanumaa yeroo gideemtu san ati odoo karaa kanaan dhufin dura yeroodhaan yookaan kaa godhattee kaa amma tanamaa jiraanii baate tanamaa tana sirraa achi qabdee sirraa achi qabde meemma ati Way akkasii. akkam taatamee gaafa Single labor. guyyaa biroo akkam taatamee Single labor. Bar ni kau mai gacu tak ada bar. Micau ni bareti mi bar opsun tak ada beta. Taki. Har kuma ka bade garma ka bade micau. Ajaib. Ni mal jitte me tu ana kara. dhageesse miyaa deeqa shanii sheenaa amata shanii jaa yookaan kanaafi ati immoo guyyaa san akkuma tasaa dhalaantu shayxaanas Abo atis lubbuun ati fidin gabu. dhageeffadhu amma hedduun beekadhu wanni shaaraarra guutu jiru kakaraa isfaaltii darbamu jiru qumamaa keessa darbamee haa darbamu jiru ilmaan beekadhu amma ati dhiiga keeti sila hin beektu amma isiin meeqaata biitu akkasi fuudhee hoggaa ilmoon baate booda miiqaa keessa kaa isfaaltii irra kaa biraa kutu dhiiga keeti akkasirra osoo suutumatti dhoosumatti illee maxxansa jechuudha osoo taa'ee ifin himiniitu dhaan qallaba baaftee fi waan silaa barbaadu kannitee fi Sila ati amma natti as deebus deemu ani baruuf irraa. ayii laalammaati fitinaa rakkoo meeqa jechuudha mijiyyoo taanaan akkan taane goote gurra namaa gurra si ajeeste hawaasa biratti aga din baane lammaffaa irratti ilmoo dhalatte saniifis fuula dura mucaa saniitiif waa takka waa jaatte hin qabdooti ilmoon san amma akkam akka taatu allahu aalam rabbumaa beeka jechuudha sadaffaa irratti nama mee isiin maqaa irratti irrisisan ka isiin gartee himatte san nama qulqulluu wayi miskiinticha san amma nama san kaa miskiinaas ta'u waa inni ta'ellee rabbumaa beeka Abo nu dhisi gaama nama kee. isiin irra maxxansisanis wayi mee rakkoona mee Abo rakkoona sahibi na dhagetta. Ani kana haasoftuu miti kana siyaan. Sahibummaa kiyyaaf kee kanaa miti. Kana natti misibi kana wallaaletti an. Akka maqaan bani jedhetti namatti maxxansi jedhee ofirra maal taateeti? barammaati mucaa miskiina maqaa balleessee jechuudha Abo nu dhisi gaa maqaan kiyya badurra haa badu gaa kanamaa. akkuma ati maqaa kee jaalattu nama maqaa ofii jaalatu kanaafi oromoon akkedha maqaan baduu manna mataan baduu wayyaa Eegaa dhugaadha. Maqaan badurra mataan baduu wayyaa dhugaadha. Garuu kiyya badurra kanamaa badu gaa maali eetiisa boo nu dhisi baas. yaa obboleessa kiyya gaamma naafeetii saayiba kanumaafin garteen na siyaasi dhaame kanaaf rabbummaan toobaa deebi rabbi sirraa haqee badu rabbi sisaa qajeelchu waan biraa waan hin jiru hin qabu Aamin kana sinnatti maami. hundaafuu rabbi khayrii haa godhu an bakkaan deemuun qaba rabbi siyaa qajeelchu atiisi higa Deemi gaa ani wanni siyaameef gaa ani kana ati kana hiraar natti haasoftuu miidiyaa laa nagaa. naa maa miti maa miti Hiraar dadhabneeti maqaa ofirraa achi garagalchine. akkas hin jenne telefoona si as kaa'u nagarre telefoonni kun duraan as jira moo keeti telefoonni si as kaa'e Lakki baan hin kenne maaltu as kaa'e kana? Telefoonni haqa baasuuf as taa'e. Silaan dhamaate dhalaa nama hunduu callu biqiltiin gara tubuuti. Silaa isoo dhamaa ta'uu baatte kana haasuuf taate. Ha? Aboo waa'ee kiyya naasa'ini kan biraa immoo akka barbaadde haase waa'uma kiyya qofa naasa'ini. Awoo wayin waa'ee kee tuqe intala namaa maaliif ulfeessitee siin jebar. Aboo ka dubbii nutti hin godhin fi kaya asii deema. yaa obboleessa kiyya gaamma naafeetii saayiba kanumaafin garteen na siyaasi dhaame kanaaf rabbummaan toobaa deebi rabbi sirraa haqee badu rabbi sisaa qajeelchu waan biraa waan hin jiru hin qabu Aamin kana sin. Micoonni bareetti mi bar obsuun dadhabe beekta. Takki. Harkumaan qabattee garuma qabatte micayyoo. Ajaa'ib. Ni maal jettee meeshaa waan akka. Anaan qophaa'in beekeeti lafaana kolkaatemi. Aboolaan na beektaatu guyyaan achi qophaa'e immoo sirraa hin dalagu. Deema aboo guyyaa maalii qophooftaa miti deema oduu gandarra oofi deemi. Surmaa dhalaa ulfeessite naan jedhaa dhufee ama aanfu. akkuma ati maqaa kee jaalattu nama maqaa ofii jaalatu kanaafi oromoon akkedha maqaan baduu manna mataan baduu wayyaa dhageesse miyaa deeqa shanii
sheenaa amata shanii jaa yookaan